hundaa ol hunda caalaa waan yoomiyyuu Oromoon dagachuun qabne waa'ee tokkummaa Oromooti. Yoo tokkummaan Oromoon jiraanne rakkoon Oromoo taakkuu tokko ni hiikkattu. Tokkummaan biyya kanaas rakkoon biyya kanaa hiikkate tokkummaan biyya kanaas yoo hiikkanne biyyi kun rakkoo kana keessaa ba'uu hin dandeessu. Haa gaafannu mirga keenya fira keenyaa fi diina keenya adda baafachuu haa barru. Fira keenyas dabarsine loluun nurra hin jiraatu. Kan boru gaaddisanuu ta'uu danda'u. Yoo kana ofirraa of eegganne eenyu yoo ta'e eenyu qabsoo Oromoo as ga'ee hin yaadda'ina. Qabsoo Oromoo fuuldura eenyu dhaabbachuu hin danda'u har'a. Eenyuyyuu fuuldura dhaabbachuu hin danda'u. Hireen qabsoo Oromoo jiraachuu fi dhabamuu lammaadhaan kan murtaa'u miti. Miliyoonotatu qabsaa'ota miliyoonotatu jira waan ta'eef. Isaa ol garuu gurmuun nu barbaachisa. Wal dhagahuun nu barbaachisa. Ifatti wal gowwoomsuu fi wal sobootuu hin ta'in waan hadhaadha jedhanii walitti dubbachuun waan mi'aadha jedhanii walitti dubbachuun har'a nuuf nu barbaachisa. Harka walii dha'uu miti. Dhugaa walitti himuu, haqa walitti himuu nu barbaachisa. Waan ta'eef rakkoon jajjabaan nurra jira dhugaadha. Kana haaluun qabnu, haaluun nurra hin jiraatu. Asiif achiin kan harka nu harkisu, kan miilla nu butu waa hedduu jira. Sababa kanaan wantoonni kaleessa waadaa walii galleeyyuu etuun raawwatiin, etuun xumuramiin as kan ga'an. Waan ta'eef ummanni keenya guutuun har'as wal gurgufachuunii fi wal dhageenyee bakka wal qeeqnutti wal qeeqaa, bakka wal komannutti wal komachaa garuu tokkummaa keenya wal dhageettii keenya cimsinee hojjechuun barbaachisaadha. Har'as nuuf murteessaan isa jenneeti kan amannu. Gara fuula duraatti fiiguu fi tarkaanfachuu keenya kan murteessu isa jenneeti amanna waan taaneef an kana jabaannee yoo waliin hojjenne rakkoo har'a nurra jirtu kan ofirraa furuu dandeenya. Borus guyyaan keenya guyyaan an hunda keenyaati. Bariin keenya jennee abdanna. Kanaaf iyyuu manguddoonni qeerroof qarreen keenya abbootiin gadaas hundi keessan iyyuu akkuma wal gargaarree hojjechuu jalqabneen nagaadhaaf tokkummaadhaaf wal gargaarree haa hojjennu jedha ulfaadhaa.